Dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Namoota beekamoo ilma namaatirraa hedduu dhufee dabre addunyaa tanarra kan seenaa yaadattee isarraa dubbattu baraa gadaa dhaloonni sammuutti qabattu hunda keessaa garuu hakkee ergamaa keenyaa dhufeetis hin beeku dhuganii dhageenya ilma namaatirraas rabbiitu caalchisee sadarkaa isaa fuudhee ol kaasee dhaadheessee dhalootaa dhaloota urgeessee qaaleessee dhalootaa dhaloota urgeessee qaaleessee. Biliyoonaa onnee keessa qabee baata maqaan isaan badu abadni jiraata. Warra isa miidhuuf itti hare dhagaa rahmata godhee fi seenaa isaa ragaa adeemsi isaa hundi kabajaaf jaalala wanni ittiin beekamus haalaa fi amala. Nama miidhuun beeku hamiidhameef fala hasheefiitti qaruus ifumaafif qala. Amanamaa namaa caalaa ilma namaa numaaf yaadaa turte galgalaaf ganama. Yaa saadiqul amiin haalli isaa akkaan gaarii hasiqqishnaa godhu haadhan dhamu naarii. Tuqaatee dhageeyaa nuun tolu jireenyi sirra haa jiraatu rahmataaf nageenyi sirra haa jiraatu rahmataaf nageenyi. Fakkii fofokkotaan maqaa isaa xureessuun jibbaa nuuf qabaniin nageenya booreessuun nuuf haarayaa miti deddeebii yaalanii suuraa isaa kaartoonaan dhugaa isaa faalanii arrabsuutti fufan ergamaa rahmaanii. Ergamaa kabajaa hamtuun naman xuyne maqaa isaa xureessuun akkamiin nun quyne. Lubbuu teenya daran isaatu nuuf caala yoo rakkoo qabaattan sammuu teessan yaala. Deeggarsi isaa hufee fala biraa dhabnaan nabi arrabsu seene ololaa fi qishnaan. Pireezidaantiin Maakroon mootummaa Faransaa duula lolaa hamaa ololaaf jibbansaa muslimarra labsuu waan tirfeessu sehee ibidda fittuqee akkan taane tahe. Daaraan nyaaran kuulu ija seenee hubaa bilbilli qabsiisan isaanuma gubaa tuttuqaan isaanii nurraa banee hulaa nuufuu haarayoomse mahabbaa rasuulaa. Waan miiraan dallannee maraan nu seehanii miira nu tuttuqan dhaadannoon cehanii galatoomaa jennaan bil'aksi numaa dammeessuu keessaniif addunyaa muslimaa. Addunyaa hundarraa muslimni wal tahee tokkummaan isaa cimee wal yaamee wal gahee dura dhaabbannoo cimaa isaan firraan eegin qarummaan garsiisan nam tokko osoo reebin. Dhaadannoo teessanis eegadhiisuu diddan qotaa godhuu malee kabajaanuu dhabdan oomisha keessanis laganne haa hafu isin hin barbaannu wahuma takkaafuu waan diinnuun hayyamneen isin hin darbannu ceerbii haasentu riskiin isin hin harkannu. Bitii fi gurgurtaan haraam nu iddutti ittiin hin milkooytan hamma nu jirrutti. Hiisha keenyaan khalaas waliin duroomina hamma qaceeltanii nutti hin firoomina jechuun deebisaniif mormii qaroominaa. Do not pay attention to French labeled goods. Do not buy them. Miidiyaan addunyaa gammachuu nu hima barana nu boonsan ummanni muslimaa tokkummaa agarsiisuun mataa nu ol fuudhan jaruu ajabanii ofirraa nu quudhan. Inna shaani'aka huwal abtar. Kana biyya arrabse rahmata irraa citaa fakkaattuu isaa qofaa walii waan raabitaa adawwiin isaa jumlaan dhabama haa taatu lubbuun tooyaa rasuul fidaa siif haa taatu. Ergama isaatiin dukkanarraa baane jaahilummaa hamtuu isaan najaa taane lubbuun addunyaarra yeroof maleen turtu milkii guyyaa boruuf isaatu nuuf furtu. Sharriifamtuu yaaddu nagayaan hin bultu nuu dabalti malee jaalalti isaan dhumtu. Shayxaanaan rifatee babbatachee yuusaa warri isa jaalattan nagayarra buusaa jaalalaan adawwii babbaareessaa guysaa. Jaalala siif qabnu dirretti baafanna nuhibbuka yaa rasuul hedduu si jaalanna rabbummaan jannata wal nu haa agarsiisu ollaa isaa nu godhee nu haa qananiisu ollaa isaa nu godhee nu haa qananiisu. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هاي قابلين خي خبجة مقالي هردوفتو ترام ستلتو أكم نجا في راسين جتشا ولون الراف قب إفرد دي أردستنا فكاتي تعجبكم إن شاء الله يوسني تلتي شير قدا ولينجها نجاها في رحمتنا بالربوسون دقتنا قالتهم والفادة فيديو لي ببريدو في برسيفتو تاتي تاني نما درو سينيف كوب ايسس غما غما لالا channel خيا subscribe godhuun dagatina akkuma aadaa teenyaa. Like, share godhuun dagatina. Wassalaamu alaikum, nagayannaa tura.